Ashama kamjurtu dawatta Kenya kun satellite television Ethiopiaati odisaati kana kan isinif dhiyeessu ana addisu abbaati naannoo afaaritti iddoo garee shoror keessaa TPLF hin qabamee ture guutummaa guutuutti gad lakkifamuu fi to'annoo raayyaatti sabiyyaaf humna addaa afaar harka galuu isaa ibsame dabalatu kana akka ta'utti dhiyaata. Naannoo afaaritti iddoo garee shoror keessaa TPLF hin qabamee ture guutummaa guutuutti gad lakkisu to'annoo raayyaatti sabiyyaaf humna addaa afaar harka galuu ibsame. Komishinii poolisii naannoo Affaar Jeneraal Alii Diinii akka isaatiif ibsanitti kaanfii garee shoror keessaa TPLF irratti guyyoota sadii darban fudhatameen kisaaraa irra ga'uusaa fi meeshaalee waraanaa qabu gatuudhaan iddoo qabate hunda harkaa gad lakkifamuusaa dubbataniiru. Injifannoo raayyaa ittisa biyyaa humna addaa naannoo Affaar garee shoror keessaa kan irratti argate hawaasee gammachuu guddaa itti dhaga'amuu fi simannaa waan raayyaa ittisa biyyaaf humna addaa naannoo Affaariif taasisuusaas Jeneraal Aliin dubbataniiru. Injifannoon argame kunis ummanni Affaar lafti keenya harka eenyu harka iyyuu hin qabamtu jennoo qabaachuun raayyaa ittisa biyyaa fi humna addaa naannichaa waliin qindaa'uun tarkaanfii garee shoror keessaa kanarratti fudhatameen guyyoota sadii kana keessatti bakkawwan garee shoror keessaa TPLF hin qabamee ture harka baasuu danda'amusas dubbataniiru. Gaarummaan haalaa fi bakkaa fi yeroo kamiyyuu keessatti waan dhala namaaf tolu gochuu jechuun ministeer Dr. Abiy Ahmed dubbataniiru. Dabalatu kana akka ta'anitti dhiyaata. Gaarummaan haalaa fi bakkaa fi yeroo kamiyyuu keessatti waan dhala namaaf tolu gochuun jira ministeer muummichaa Dr. Abiy Ahmed. Gaarummaan haala iddoo fi yeroo kamiyyuu jireenya dhala namaa waan barbaachisu laachuu ta'u Dr. Abiy Ahmed ibsaniiru. Ministeerri muummichaa Dr. Abiy Ahmed qaamni sadii guyyaa gaarummaa sababeeffachuun ergaa dabarsanii gaarummaa ilaalcha qajeelaa kennuu fi gaarii hojjechuus ta'us ibsaniiru. Biyyi gaarummaan itti heddummaatu badhaadhinaafis yoodha jechuun fuula fi feesbuukii isaan irratti ibsaniiru. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed arkan eedaa daawwannaa hojii guyyaa tokkoof gaanaa akiiraa galuun isaanii himame. Dabalatu kana akka ta'anitti dhiyaata. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed halkan eedaa daawwannaa hojii guyyaa tokkoof gaanaa akiiraa galanii. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed turtii akiiraa taasisanii pirezidaantii gaanaa Naanaa Akufoo Adoonoo waliin arguun kan mari'atan ta'us dhaga'amummaa jira muummicha ministeeraa arganne ni mul'isa. Qaamni sadii guyyaa gaarummaa jechuun kabajamu sababeeffachuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee daabboo shaggar miiliyoona 1.5 hawaasaa bilisa raabsamuu fi taaksiiwwan 1,600 ganama sa'aatii 12 hanga sa'aatii 4 tajaajila bilisaa laachaa oolan jiru. Dabalatu guddaa akka ta'anitti dhiyaata. Guyyaa gaarummaa jedhamu kabajamu sababeeffachuun bulchiinsa magaalaa Finfinneetti daabboo shaggar miiliyoona 1,500 hawaasaa bilisa raabsamuu fi taaksiiwwan 1,600 ganama sa'aatii 12 irraa hanga sa'aatii 4 bilisaan tajaajila laachaa oolaniiru. Gaarummaa ibsituu Itoophiyaa keessaa tokko kan taate bara baraanii dheenee kan dhufnee duudhaa kan qabnu waliin qooddachuu waliin jiraachuu ta'us ixaantuun kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee ibsaniiru. Ammaatti icciitiin injifannoo keenyaa gaarummaa keenya waan ta'eef bara haaraa kanatti wayita simannu gaarummaa Itoophiyummaa yoo cimsinu jechuun guyyaa kana sababeeffachuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee daabboo shaggar miiliyoona 1,500 hawaasaa bilisaa raabsanii jiru. Siwwan 1,600 ganama sa'aatii 12 irraa hanga sa'aatii 4 bilisaan tajaajila laachaas oolanii jiru. Haaluma walfakkaatuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee qaamni sadii guyyaa gaarummaa sababeeffachuun manneen jireenyaa harka qalleeyyaa haaromfaman turan 1,845 abbootii manaaf dabarfameera. Anaalee magaalicha hunda keessatti manneen jireenyaa qaama miidhamtoota harka qalleeyyii maanguddootaaf haaromfamee ture har'a dabarfames kennameera. Hojii tola ooltummaa kun lammiilee kennamuu fi miirri uumuu olaanaa ta'uu ittaantuun kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee ibsaniiru. Qaamolee isaan wajjin hojjetaniif deeggarsa taasisan hundas galateeffataniiru. Pirezidaantiin Saahilewarq Zawudee kutaa bulchiinsa magaalaa Araadaatti argamu namoota harka qalleeyyii maanguddoota maaddii qoodaniiru. Dabalatu kana akka ta'anitti dhiyaata. Pirezidaantiin Saahilewarq Zawudee kutaa bulchiinsa magaalaa Araadaatti argamu namoota harka qalleeyyii maanguddoota maaddii qoodaniiru. Aanichatti rakkoo baay'ee waan jiruu fi hubannoo nan qaba kan jedhan pirezidaantii Saahilewarq Zawudee jireenya lammiileetiif tifufiinsa fooyyeessuu hojiilee hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru.
keessumattuu dubartoota hojiillee damee garaa garaa irratti bobba'anii jireenya isaanii tufsiisuu akka fooyyeessaniif kan dandeessisu uumuu fi hojiileen eegalamusaas dubbataniiru. Naannichatti dargaggoota sosochii ispoortii bakka itti taasisanis mijeessuu fi hojjetamaa jiraachuus himaniiru. Naannoo Affaarii fi Amaaraatti dhaabbilee miidhaman tajaajila eegalchiisuuf torbee kana qorannoo kan eegalu ta'uu koree ministirii giddu gala qindeessaa yeroo ariifachiisaa beeksisee jira. Dabaluutu kana akka ta'anitti dhiyaata. Naannoo Affaarii fi Amaaraatti dhaabbilee miidhaman tajaajila eegalchiisuuf torbee kana qorannoo kan eegalu ta'uu koree ministirii giddu gala qindeessaa yeroo ariifachiisaa beeksisa. Deeggarsa namummaa qaqqabsiisuu cinaatti dhaabbilee tajaajila ala ta'an hojiitti eegalchuuf ogeeyyii torbee kana qorannoo kan eegalan ta'us ibsameera. Naannoo Affaarii fi Amaaraatti dhaabbilee fayyaa, barnootaa, bishaan, qonna, geejibaa, ijaarsaa fi kanneen biroo ga'ee tajaajila eegalchiisuuf qorannoon gaggeeffamu kan eegale ta'us ibsameera. Miidhaa xiinsammuu qaqqabeef ogeeyyii fayyaa tajaajila kana laatan kallattiin kaa'amus himameera. Naannoo miidhamaan deebisanii dhaabuu fi dhaabbilee deeggartoota waliin hojjetamaa akka jiru qorichi walga'ii idilee torbee gaggeessee ibsee jira. Pirezidaantii naannoo Sidaamaa obbo Dastaa Leendaamoo humna addaa naannoo Sidaamaa hojii nageenya kabachiisuuf naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal jiran daawwataniiru. Daawwatu kana akka ta'anitti dhiyaata. Pirezidaantii naannoo Sidaamaa obbo Dastaa Leendaamoo humnoota addaa naannoo Sidaamaa hojii nageenya kabachiisuuf naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal jiran daawwataniiru. Daawwannaa isaaniin obbo Dastaan humnoonni fardeen biyyaa ta'an kabaja biyyattii tuquuf yaaluu danda'u ta'a. Garuu humni shoor keessaan TPLF yeroo ammaa kana gooticha raayyaa ittisa biyyaa fi humna addaa naannoleetiin rukutamaa jiraachuus himaniiru. Humna addaa naannoo Sidaamaa gooticha raayyaa ittisa biyyaa waliin ta'uun haaromsa guddicha ergamtoota gara shoor keessaa TPLF irraa eeguun ergama fudhatee hojjechaa jiraachuus himaniiru. Mi'eessonni nagaa kabachiisoo humna addaa waamicha waraanaa naannichaa daawwachuun obbo Dastaa waraana kanaa adda waraanaa kaabaa fi Matakkaleen garee shoror keessaa TPLF banee waliin qolachuu bara harawaa misooma aadaa fi nageenya naannoo Beenishaangul Gumuz waluun kan hojjetan ta'us himaniiru. Naannoo Sidaamaa miseensota nagaa kabachiisan godina Makakkaleen duulan olaantummaa seeraa kabachiisuu irratti argaman sangoota 20 fi ambulaansii fi deeggarsa garaagaraa arjoomuu isaaniis ibsaniiru. Pirezidaantiin naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Ashandiil Hassan gama isaaniitiin rakkoo nageenya naannichaa tumamee karaa nagaan fuudhuun hojjetamaa jiraachuus himaniiru. Lammiilee Itoophiyaa Yemaniin haala rakkisaa keessa turan 129 gara biyyaatti deebi'anii jiru. Lammiilee kunneen wayitti buufata xiyyaara idil addunyaa ga'an ministeera dhimma alaatti bakka bu'aan daayirektorii dhimma qoonsilaa jeneraalaan simatamaniiru. Ragaa waajjira dubbii himaa ministeera dhimma alaarraa harkisni ni mul'isa. Bara baajataa darbeetti warqeen kiiloogiraamni 9384 gabaa dhiyaateen galiin doolaarii miiliyoona 600 fi miiliyoona 72 ol argamuun ministeerri albuudaa fi boba'aa beeksisee jira. Dabalatu kana akka ta'anutti dhiyaata. Bara baajataa darbeetti warqeen kiiloogiraamni 9394 tuqqaan 28 gabaaf dhiyaateen galiin doolaarii miiliyoona 600 fi miiliyoona 71 ol argamuun ministeerri albuudaa fi boba'aa beeksise. Bara baajataa xumurameetti warqeen kiiloogiraamni 8596 mala aadaatiin kiiloogiraamni 788 tuqqaan 25 immoo dhaabbilee oomishtoota albuudaa irraa bobba'aniif oomishuun ministerichi ibsira. Warqee alatti ergame irraas galiin doolaarii miiliyoona 600 fi miiliyoona 37 argachuun karoorfame. Doolaarii miiliyoona 600 fi miiliyoona 71 argamus ibsira. Gosa albuudaa biroo irraas doolaarii miiliyoona 19 argachuun karoorfame. Doolaarii miiliyoona 10 argamu ragaa ministericha irraa arganne ni mul'isa. Dhaabbilee daldalaa gati hin mallee dabalanii fi gocha seera alaa osoo raawwatanii argamanii 8641 irratti tarkaanfii fudhatamu ministeera daldalaa fi indistirii beeksisa. Injifannoon duula kabachiisuu erga argamee duubatti deebisuuf dhaabbileen daldalaa gocha seera alaa raawwataa jiran adda baasuun tarkaanfii seeraa kabachiisuu irratti fudhatamaa jiraachuu gorsaan dhimmoota koominikeeshinii ministeera daldalaa fi indistirii obbo Wandaaxeer Mokonnin himaniiru.
برا باجتا بركم المعرفة سدي دربي كيس دلدلا على أركيتين غالين دولاري بليون سدي تقاجا أرقامو منستير دلدلا في اندوستري بكسيجرا دوز كنا أكتانو ترياتا برا باجتا كم المعرفة سدي دربي كيس دلدلا على أركي إرا غالين دولاري بليون سدي تقاجا أفر أرقامو منستير دلدلا في اندوستري بكسي برا باجتا كم المعرفة سدي دربي كيس دلدلا على أركي إرا غالين دولاري بليون سدي تقاجا أرقامو منستير دلدلا في اندوستري بكسي دلدلا على أركي تين أبلي برا باجتا كم المعرفة سدي راوي غاري غال ميساني منستير دلدلا في اندوستري فدرالا بد آزافی پیکم تی کننی رافی ابلی دلدلا پورا سدیتی ابلی آلارگی تو تا کرا افرتمی تو کو پد آزافی پیکم تی کننوز کننا میرا مستی دلدلا فی اندوستری تو بومل کھامو آلبل برا باجتا کمال ماو پورا سدیتی دلدلا آلارگی آلر را دلین دورانی بیلیون سدیتو کا چاہت کن ارگمی توس Egan agi foto Kenya udu saati kana afka banni asumaratti golobne jerra to tenke san kopi saat afanyo dinato